jireenya hawaasummaa isaa gajjaaruudha. Amma main point biyyatti illee galee kanaan godhuu ta'an dubbii gabaabaadha. Dubbii gabaabaadha. Gaafa uummanni kiyya amantii wal diiguu dhiise, siyaasa wal diiguu dhiise. Ani nama jee uummanni kiyya gaafa amani uummanni kiyya walaba. Ifa akka faranjii ta'uu qaba, akka arabaa ta'uu qaba. Addunyaan durutti dhaaba siyaasaa ni qabdi, gosa qabdi, ganda qabdi, amantii garaagaraa qabdi. Garuu tokko taateeti namummaadhaan wajjin jiraatti. Rabbiinuu tokko godheeti wajjii uumee waliin jiraachisaa jira qallabee. Kiristaanas, Musliimaas, Buddhizimis, ka sheexanatti amanus, ka namatti amanus, ka qullaa deemus, kan uffatus, kan zinaa hojjetus, kan hojjennes waluma qixa jiraachisaa jira jechuudha. Kanaatus kan gijibus. Kanaaf Afrikaan heeraa fi seera waan hin beekneef sumaa fi naasoo ammaas rakkoo guddaan Afrikaatii fi mootummaan Afrikaatii fi Afrikaadha. Heeraa fi seera beekuu dhabuudha. Hin baranne low books. Dhugaadha. Uummanni heeraa fi seera hin beekne heeraa fi seera jalliseeti mootummaa akka isa gabroomsu godha. Mootummaa kana si Oromoo miti yookaan Itoophiyaa miti kakaayu addunyaatu kaaya. Mootummaa addunyaati. Addunyaatu kaaya. Siifi mootummaadhaas heeraa fi seerri wal qixa. Akka biyya faranjittis kana. Akka biyya Arabattis akka Rabbittis akka seera Oromoottis akka seera namattis. Biyya Arabaa jirtanii ilaalaa ka. Akkuma keessanii kan namni du'aa bara. Biyya faranjittis akkanuma bara. Heeraa fi seera jallifnaa mootummaan si rukuta. Siidha. Heeraa fi seera jalliftee rariidhin jechuun hin danda'amu. Addunyaa tanarra waan hin jirreen fudhannu ka. Moo'uudhaaf mootummaa moo'uudhaaf heeraa fi seera kabajjaa ajjeefamuu qabdaa bara. Heeraa fi seera kabajjaa ajjeefamteeti heeraa fi seeran kabajamin sammootaa bara kabachisiifta. Heeraa fi seera jalliftee yoo ajjeefamte fiti የለውም ጀስትስ ጀታ ወልታ ማለት seeratu siif hin ayyamne. Yoo seera kabajjee seerri si kabajamuu didee si ajjeese justice jechuu dandeessa. Ragaadhaan. Justice jechuun akkana. Seera jalliftee ajjeefamtee seera jalliftee hidhamtee seera saniin ala ooftee justice jechuun dandeessu. Qabsaa'uus hin dandeessu. Qabsoon kee qabsoo shoror keessaati. Beekumsaatu kana siin jaa hadiirii miti. Beekumsaan dhaloota dhaalchisa waan ta'eef. Abbaan feetee hoolaa ta'e malee an hoolaan ta'u. Eenyumaaf hin gabroomu waan. Oromoof hin gabroomu. Beekumsaaf malee.